Yoya harka fune kam jirtan kam jom tota dawa tota oromia media ni toko dua rako pe fane kam ni dian ni ro dua raka ni sini temu anus mamba yuti. Harga li tama gala bad desa ti wara ni motu mana mota sir na wacara tura ni teduka sabanun imam ma masjida nama shek abdullahi kabira jeda mu aje suni mami aje calo tota muda te kana wal kaba te mur min cimam ma gala ke zati bro unis ma den gaba saniru faiza elias imma kana rati wan kende sita kabdi. Magala badesati hali nagenya juru daran hammate jira jan jiraton magalati namo tasirna awal cha daima guya khalesa aga yadidda meila ma barakum lama fi didda ma ajje fametre sirna gagesa rawacha turani rati poliso ni adda oromia guya arra aga yadidda meisa di barakum lama fi didda ma Lukasa Robson, imam masjidah khantan Sheikh Abdullah Khabira namni jamu batal mati ajjefamu madden au emmeniti mani Namoonni madaanis hedduun yeroo ammaa hospitaala magaalaa Ciroottti kan argaman yoo ta'an isaan hafan ammoo hospitaala Galamsootti akka dabarfamanii fi haalli nageenya isaanii yaaddeessaa ta'uu dubbata jiraataan magaalaa baddeessaa. Haalli jiru baay'ee ulfaataa ture haala kaleessa ta'e sanirraa kaasee akka uummanni awwaalchaa fi iddoo sanitti argamee ture. Haalli sun immoo uummanni baadiyyaa magaalaa walitti gurmaa'ee ba'e. Awal cerita itu dulu waran ni lah. Tole waran ni benar ni namun ni bahaya ni fakih kun bapolo sene kun jima ke sawa level le warabis hanya tu di sade majet cajur waran ni si namun lama waktu ni rasa sa aman le namun tamu akan olle syakki kamna namun ada fakih ra umman ni segeru kisi kutan lu ada ten full juga ada baca jira takka ni bilu somna takka mo ni milili ko ina je chagira man ni kana fal ju rulfa ta da waluma prati sa ya dalle sini kan ni rulfa ta itu war bage en sun ya ni gatta ka jurut ko ba kamna garu kan ko ni mo ni de hakar ta manu masan du amma ka in ni kan du amma wala ne garu hal ju ru pakade mo ta sal ni samit tis ke di ka mes to ka fama jira magalan pun tain dirre warana batin ni fakata kapsun mo cina itu fakir jo mani wan rasasus kai torsi sawan so tata jo fakatu kuni mo wan ami dene meturu kapsun akajal kami mo wali ratilalu kun tiko gari fakatu kaba kibba bahari awal di kemat kiba bati sa dirmatus baru namu itu jiru wan kapus sosu kama di fakan ayo te inji fan non ni kufajin ni aman nayo kastau bati mo kopa kopa kerkeni ngatu nisra hafan kabu kanaaf immoo ejjennoo tokkoon ciminaan qabsoon akka jalqabetti akka baharratti oowwaa jiru kanattis giddugala dhiyaan kallattii oromoon kallattii hundaanu afaan tokko bifa tokko yeroo tokkotti sagalee tokkoon dhagaa tokko darbachuu qaba yoo san hin taane garcamuun keenya nafuu ammoo akka qabne kanaan kuunee jirra lubbuun keessa jirtii fuuttifataa waan humna qabu fakkaatamee leelaafaadha kanaaf jabaachuun barbaachisa dhaamsa jiru dabarsuu barbaanna qabsoon jalqabeemmoo kan abdii namatti horu cimnee sirna milili kana lafaan ga'uun waan hafa qabu miti kan du'e awwaallachaatuma boodiifnee koma dhimmeetti deemaa jirraa jechuu barbaaddeti. Namoonni gara Galamsootti dabarfaman kunneen akka yaalii fayyaa hin arganneef waraana kanaan danqamuu namni kun itti dabaluun ibseeti jira. Isaan har'a rukutaman keessaa turaa Mohaammad kan jedhamu ammoo miidhaan jabaan akka irra gahetu himame. Namni guyyaa kaleessaa rasaasa loltoonni kun dhukaasaniin madaa'e tokko yoo ta'u halkan edaa lubbuun isaas akka dabartee qeerroon magaalaa baddeessaa OMNtti himani. Ajjeechaan kaleessa raawwatame hawaasa magaalattii dallansiisee gara mormiitti tarkaanfachiise. Waraanni mootummaa magaalattii keessatti qubsiifaman hedduu waan ta'aniif gooliinsa jabaa hawaasa irraan gahaa jirani. Ta'us garuu uummanni dallana kun harka kennachuu didun mormii jalqaba kan finiinsa ta'u odeeffannoon garasiin dhaqqabe kan mirkaneessuudha. Aanaa kofalee ganda qotee bulaa waammanyee alkasoo jedhamutti waraanni mootummaa hawaasa irratti dhukaasa banuun lubbuun dargaggoo tokko darbuun namoonni lama ammoo madaanii yaalamaa jiraachuun himame. Hidhaa fi doorsifni loltoota sirnichaatiin uummata irratti raawwatamaa jiru itti fuufee jira jedhan maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork achirraa bilbilaan dubbise daballanni isaa akka itti kanatti dhiyaata. Arsii lixaa aanaa kofalitti dhukaasa waraanni mootummaa uummata nagaa irratti baneen lubbuun nama tokko darbuun kanneen biroo lama madaa'uun gabaafame.
Sababa dandi chortan jedun ana kofale ganda kote bula wa manyal kaso bakka marfata konkolata karso jedamuti lubun dargaggo tokko dukasa banamin kan darbite dargaggo ni biro lama mura sasa rukutamu gargar si ala sanif tasifama kajiru madden kenna arsili tara belbilan oromia media ni torketi maniru rebicha fi hiranis akumet fufet jira jiran kofale jira kofale tille ujole sate rukutame ujole suneni karso nanno akaso tele karso kajadamutti kero nanno turani kero nanno kero baye chinu turani sochi yavata barulgara bakana kesille kodetani bata kam turani jollen sunneni bande kitande kidan matte ke toko ke abba chane durani nami lava muja sambara turani kero sambara turani jollen sunne waranni motuma gara debellan motor prete en ugu samane jollen sunne Akamu sumanni nagaan le dandi khara le mulle dale chupan ni chudan le umata hitu samajra yana kafale nanno ka sosari tinna mangal ka hore jana ujoli sa diga fa kale sa denga de galgal sa ga fa denga de galgal erati ujoli sun da hamani inni dama mani ala jiran de ranni to ko betto no chudi jirani magala shashuna netti lafsin akuma karo fametti hojir ola jirachu himun mannen daldala abban kabenyu mani sani kanel man romotan darballota motummati samsamajru yechuni sera gama bratin namoni heddun mana hida ke satti dibe koronatin kabamun gara bakatursi sa dukusattota covid 19 kan hospital na geller sitar gamuti ge sanijrachu dubata madike na kon kanar se lita raude fanni Kusha saman ni lagana rajasti hawas ni bayen lagana rajara kana mo dugo mo jolle bayu kala kana kaita me jara kunin bakatukut hidamani bakatukut hidamani namo to bayi na bakatukut hidamani covid in kawamani mana ala hukta rasi na gele jarani Kerong kundam sesa umat oromo bal lav de barsen oromon tae roro tana wali rati lalu oso hintani tokum marang kane ser na bay reka na dura daba cun umat tuguru kam na jerera akuma ma idole tokotoku dinoni tokotoku Olkanitin motuma kan afu dabatani hiriran sagalidan afu dabatani mormaran kana iddolen brale gudon brale oromia hundekesa altokon olkane gabromsan kun gabromsa wollegaf arsidaf tulamaf dufe qofaduntane gabromsa oromo gabromsu daf dufe wantef oromon hundinuju kana benne olkane hajukenya kadu ef bon do we kay dame ef segel ton do we ante sirni kun sirni kun sirna oromo odontan sirna miniliki wante ef kane murmachu kamna oromo sinen jeda gochi garajabe na kallalto ta motummatin ummata nagara trawa ta majir oromia iddo we heddutti hammate ittufu fejrachu madden gabasa jiren Budina hageba ana babletti warani motu magarasati bobba fami ture ummata dararajila chunga ba fami rebicha humnoni kunnen hawasa ratti rawata turanin dubarti ulfata kadabalate namoni sadi lubbu dabu gaba famira mamad murkama jiratto tabilbilan dubbisun imakan ratti wa kende sakaba Gudna harge bahana bableti waran motuma ummatanaga gola jiraachu jiraatonni omenittiman rebichafi darara lultonni kunneenu ratrawata jiranin bane galu yaddo guddanu te jira kan jidan jiraatonni bable rabi blan omenni fiade kenan jollefi manguddo son jenne walitti qabaneen hirarsa jiran jechun rakko kesa jiran kan dubbatan Oregama artista calu hunde satin wol kabate mormin gutu ormiati gegge femi hoddufun akana bableti hawas ni herira mormi gegge se akatris no femi jira woita sanate lulton motuma na mota heddu ratti rebicha ma gegge sun kanin yero sant moman kesa namni tokko de nya kana lubun darbus himan mormi torban kana gegge femi ratise rebicha lulton sanecha ummata ratti rawatan indubarti ulfata kafi darga gonto ko ajje famun ebsa bejra walma galati bableti lubun namo tasadi darbutu gaba fami na na khana wani ture amma dura si humna aliyu aidi oromia ta yamtana ni geranam sadidi ule danga to amen je bete kale nam amma dio tana yama sawa laganna da hiri omanne ba ura te maje deu sawa wani ke mark tu pada ai tuman e magal ma se duarti ta kata gara gab dule danda ni sinis bulte ganamaru ni sira bate tokolle khadira bakka torbe ro koji he de zani sawa dani dini amma tokko khadira e ga bolti ho dasham mo kana genyi de amma tokko ko dasham ture de tokko torbe ro koji he taka hu mo taka bolti wiya tokko ko farat du de u taka da duarti da gara gab
Cuma dulu rebe ulah orang garmale tu mani mida ni. Ganamu guyu kan guya ulah guratani guya kerana awak terkamat tidak selalai ni tu mani rana. Mara ganamal leh asyik nama tu mungkin orang magala hezati. Halah kanak ayah cuma mana hadima jiruhan. Magalu tafi arad dale gudna harag geba hidu ke sati. Umnun warana lubu namu ta hidu gagaun. Kan ini tak amat cuma saat laman bain akajiran si odia fanon nukak abajiran ni mirkanesu. Shabaha magala magitti hidafi rebi chilul tota motum matin umatarat rawata majiru ha mati jirachu kerom magi dubbatani. Wa mi chakab so marsasa da fav lafsa me fashale su jecha warani motum manga masitti bubbase jiratota darara jirajirani. Naima Umar imakanaratti wan kendesi tekabdi. Kodina shawabaha magala mak itti hidafi rebi chilul tota motum matin umatarat rawata majiru chime itti fufe jirajan jirata takhisa khanneni yada oemmeni flatan. Labsik ero romiyati labsamitu reyaka magala mak itti hujirra ulchu daf tattafin goda musmotumman warana heddu minan gara sitti bobbasun akka gurrikun himmil koinef ero adamse hidati gure dararaj raja maddi kenyakan magala mak irra dubbifne. Warani raya itti samotumman etopia fi polisin adda romiyaa walintawun jiratata irrati reybicha hamara wachun jumla dan hidati gura akka jirani fi dan diwan chufamani turanis jirat terdorsi sun bansi sajruja. Wah, melayan lagi saya. Baik terkontrak. Aku ada kerja rumah tu. Orang tu. Kena nak kena orang tu rumah. Mungkin ni ada ni tu. Baru orang ni tu. Ada tiang guru tu tu. Tapi melayan lagi tu suruh tu. Orang suruh tu tiang guru. Dan di sini tu rumah tu. Dah. Baru yang milik tu. Ni ada apa ni? Kena kerja pelakar melayan. Ia. Tadi kena orang tu. Kena lihat tu. Alkan tu. Melayan lagi tu. Dia melayan yang empat ada. Orang tu melayan lagi. Well, memegah dia, entah mana ni, mana bayi tak selesai dulu, mata dia tu sekar dulu yang umur, bayi tu, jar tu, ikat tu, dan juga ni tahu kita macam macam tu ko, aje ni orang macam ni sekar, jadi lah ni, well bayi ni tu kita, bayi tu mana tu kita, bayar ni itu kita bayi tu tu, kita ada ni tu, kita mana kita ni tu tu, mana kita kita nak kira tu, mana mana bermuda tu, mana bermuda, ada yang ada kuda, ada yang ada kuda cuci juga. Atau kita nak cuci dulu, atau cuci juga kita nak lagi dulu. Kita ni kita tahu dulu tu kuda ada kuda. Mana kita ada muda, muda ada kuda. Halli nageenya magalatti xeessa jiru yaadde saada kan juu qeeroon magaalaa makee kun galgala galgala namni mana isaatii gadi bahee nagaan ol deebi'uun hammaatee jiraachuu dubbata. Manneen hidhaa magaalaa san keessa jiran guutuun mana barnootaa keessatti ummata hidhaa akka jiranis itti dabaluun ibsee jira. Hidhaa fi dararaan humnoota mootummaatiin hawaasa nagaa irratti gaggeeffamaa jiru oromiyaa magaalaa fi baadiyyaas ta'ee iddoo garaagaraatti hedduu cimee itti fufee akka jiru odeessaa kalati gara-gara ranu dakaban nimirkanes. Warani motumma magala haramati umata naga afan kawetin dorsisa jiraachu jiraatto ni dubbatani hidaa fi reebichi kan daanga darbe rajiran kanneen bilbilan oromiyaa miidiya ni torkee fi yaada kennani hordofa maammadi. Magala haramaya fi naannawee sitti hidaa reebicha fi dorsifni hawaasa irra gahee jiru daran hammaate itti fuufeeti jira je'an jiraattoonni. Hoggantoonni bulchiinsa magaalaa jiraattootaa fi daldaltoota humnaa walgahii teessisu yoo manneen daldalaa keessan bantanii hojii hin eegalle taate adabbii gurguddootu isin eeggata jechuun itti roorrisaa akka jiran maddeen keenya gabaasan. Ganda baatee jaamuu fi araddootan biroo keessattis guyyaa kaleessaa namoota walgahii irratti hirmaachuu dida waraanni mootummaa kantiibaa magaalaa haramaayaa wajjin ta'uudhaan reebicha irratti erga raawwataniin booda mana hidhaatti ugguraa turanii ja'a maddi keenya kan haramaayaa irraa bilbilaan dubbifne. Dabbaloonni sirnicha dirra jijjiirachuun bakka ga'an hundatti uummata keenya irratti miidhaa hamaa geessisaa jiranii kan jedhu jiraatan haramaayaa kun magaalaa teenyattis kanumaatu raawwatamaa jira jechuun dubbata. Yeroo ammaa magaalaa haramaayaa keessa sochiin dilas hin jiru manneen daldalaatis guutumaa guututti cufaadha. Makiinota muraasa humna waraanaatiin dabaalamee dabraa jiruun alatti sochiin geejjibaa magaalattii keessatti uggurameeti jira ja'a. Aman kan, jelas kat sini untuk kalau ini jitu kita ada. Kalau warga ini, jadi semua tu semua tambah naga ni, kan? Semua tu kedua, hidup itu terkawal, kedua kan? Tapi ni produksi ni sih, ke? Lebihan jitu ada mana? Eh, wajib ganti lah naga lah. Umur tu dua tahun, kan? Lebih dengan depan, umur tu warga ini naga, umur tu warga ini lebah sih. Anak saya jadi cuma umur tu semua jadi ni kalau. Sekarang, nampi jitu macam ni, jadi saya orang nak kau ni kalau jitu, angkut murah sah, sakut jira, kan? Jitu.
Hawaasa walitti qabee yoo hin banne olaantummaa seeraa akka isin beekanitti isin kabachiifnaa jechuudha. Haa duraan dadarichi nama ajjeesaa ture asii kantiibaa godhanii amma magaalaa kantiibaa haa duraan jiruudhaa qajaranii haa dadarichi nama ajjeesee ture bulchaa mul'ataa bulchaa ta'anii humnaan banaa ajjee doorsaa jiran ammaan ta'anii. Makiinaa konkolaataa uummata biroo tokkoon jiru tokko tokko haa makiinaa amaarotaa keeffatee fa'a malee haa kan poolisiin ajjabaa deemu malee tokkoon jiru makiinummaa nuuf asiisu. Baajaa jiru daawwataa uffadhaa jiranii uummanni. Manni daldalaa guutuu cufaadha karaan uummata dirqiin barsiisanii haa tuuman guraagootaa fi uummata keenyaas haa tokko tokko harkatan haa tuuman malee tokko hin jiru. Qeerroon Oromiyaa guutuun kaasan waan kana tarkaanfii mataa irra fudhachuu dandeessee waan kana godhamuu akka qabu. Jajjabaannee asoo doonsoo jaanne waan godhuu qabne godhuu kan jaanne. Xumura irratti qeerroon Haramaayaa kun dhaamsa isaatiin waamicha qabsoo 12 qeerroon Oromiyaa labsite kana milkeessuuf jajjabaannee iddoo jirru hundatti hojiirra oolchuu qabna. Duunuu Haacaaluu bira deemna hidhamnu immoo Jawaar bira dheeyna waan ta'eef tokkummaan kaanee qabsoo finiinsuun hoggantoota keenya kanneen mana hidhaa keessatti gidirfamaa jiran hidharraa baafachuu qabna jechuun dhaamsa qabu dabarfate. Oduu kennaa xumuraatiin sababaati deeggaraa shaneeti jedhuun hidhaa fi reebichi hamaan humnoota mootummaatiin irratti gaggeeffamaa jira jedhan dargaggoonni magaalaa Burraayyuu irraa bilbilaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada laatan manuma kireeffandee keessa jiraannutti nutti seenanii nu doorsisu jechuun kan dubbatu qeerroon kun waraqaa eenyummaa keenya ilaalanii lixa Oromiyaa ta'uu yoo baran isin shaneedha jechuun namoota hedduu mana hidhatti guuruun miidhaa irraan gahaa jiran jechuun dubbata. Akkuma beekamu reebichi hidhaan. Jira yeroo Haacaaluun du'e naannoo Gujee kan jedhamutti namoonni du'aniiru ergisiiti naannoo yeroo qeerroon 12 jedhee dabarse kana hamma ammaatti namni du'e hin jiru garuu halkan otoo namni herreebamiin tokkuma bulee hin beeku garuu reebichii fidhaan akkumatti fufettedha gibbii ani jiraadhu keessattis immoo namoota baay'eetu isin wallaggadha meeshaa qabdu shanee deeggartu alaabaa baa'u qabdu jedhanii. Fuudhanii deemuu isaanii ragaa qabatamaa wajjin si dhiyeessuu nan danda'a jechuudha. Xiqqoo kan as keessatti ilaalchi jiru immoo wallaggaa ta'uu qofa bakka ati diingata maltaawqaa wallaggaa qabda taanaan bakka carraan jiraachuu keerreen ulfaata amma xiqqoo naannoo Burraayyuu kan jiru wallagga ta'uu keerraan kan ka'e du'uurree hin dandeessa jechuudha. Ijoolleen amma naannoo maltaawqaa qabdu birriitiin qarshiitiin maltaawqaa foodidii baafachaa jiru kanaan ala hirriibamtaa hin tumamtaa isa akkasiitu jira jechuudha. Tolakaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun har'a qopheeffame kanan kan maa daawwattaniidha isin wajjin kan ture Usmaan Baayyee.